Gorsi saglaffaa, mazaahiru tawxiidi fi shahri Ramadaan. Baatii Ramadaanaa keessatti tawxiinni mul'atu. Baatiin Ramadaan baatii tawxiinni yookiin tokkichummaan Rabbii nama muslimaarraa itti mul'atu jechuudha. Maaliifi? Soomanni soomanan ji'a hanga maal ta'utti? Hamma kamitti? Hanga tokkichummaa Rabbiitti amanutti namichi, namni nama yaammatu, namni namatti naga'u, namni namarra waa kajeelu, sheekota shee maarroo, shee sayyid maarroo, sayyid abalutu waa naa godha namni jedhu, soomanni isaa bilaash. Sayyidni waa sii godhu hin jiru. Nabiin Rabbiitu waa siin godhanu, alayhi salaatu wassalaam. Faaximaa isaaniitiinuu "Yaa Faaximaa kiyya, an homaa siin godhu" jedhanii. Adaadaa isaanii Safiyyaadhaanuu "Homaa siin godhu" jedhanii. Namuu bakka jirtanii khayrii dalaguu irratti jabaadhaa jedha. Namni nama kajeelu, namatti nadaru, nama waammatu, soomanni isaa bilaashi waan ta'eef waa'ee tawxiidaa hubatuun keenya barbaachisaa. Rabbiin cibaadaa soomana je'amuu fi kan biraallee namarraa hin qeebalu maaliin maletti, yaa jamaa? Tawxiidni yoo jiraate malee. Namni tawxiida hin qabne, namni shirkii yaadu, namni shirkii qalbii keessaa qabu, soomanni isaa bilaashi. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam, أن الإخلاص لله شرط في قبول الصوم. Ibaadaa Rabbi bichaa godhuun shuruuxa qabuula soomanaa irraa tokko jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama shirkiidhaa wajji dalagaa dalage dalagaa isaa habaan mansuuraa jalaa godha. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، هكذا يقول الله عز وجل. Dalagaa nama shirkii hojjetu habaa'an mansuuraa, quttoo dhukkee bubbeen fuute taasifnaa. Kanumaafuu obboleeyyan muslimaa, shirkiirraa fagaatuun keenya waajibi. Shirkiirraa fagaatuun barbaachisaa. Nabiin Rabbi, "Man saama Ramadaana iimaana." Iimaanni faallaa maaliiti? Faallaa shirki. Maalitti amanuudha iimaana wagguu jennu? Bimaadha? Bitawxiid illaahi azza wajal. Tokkichummaa Rabbiitti amanu fi uluuhiyyatii wa fi rububiyyati wa fi asmaa'ihi wa sifaatihi. Kana keessatti Rabbitti amanuudha. بارك الله فيكم. من مظاهر التوحيد في رمضان أن المغفرة معلقة على الإيمان. Namni Rabbi araaramuuf eenyuuf, yaa jamaa? Eenyuuf? Nama tawxiida qabuuf. Rabbii ghafuurun rahiimi jennee waan argine dalaguun hin danda'amu. Dhugaadha, Rabbii ghafuurun rahiimi kaafiraa fi mu'minaaf, yaa dhiiro? Eenyu? ربما يأتيك رجل ويقول والله غفور رحيم، بل ربي غفور رحيم سنج. ايه نعم، اي نعم، ايه ربي غفور رحيم، لكن لمن؟ لمن؟ للمؤمنين الموحدين. Warreen Rabbitti amanee fi malee، لا للمشركين والكافرين. Mushrikaaf kaafiraaf Rabbii غفور رحيم miti. Akeekat baatiin Ramadaanaa baatii araaramaati gaafa jennu eenyuuf? Baatiin Ramadaanaa baatii araaramaati gaafa jennu eenyuuf, أيها الأحبة؟ للمؤمنين. إذن namni Rabbiin araaramuuf eenyu؟ بارك الله فيكم. للمؤمنين. Yaa Rabbi, mu'mina nu taasisa. Yoo qalbiin keenya shirkii qabaate, yoo tawxiidni hin jirre, Ramadaanni sirraa hin qeebalamu, khayrii baatii Ramadaanaa kana keessa jirullee hin argannu jechuudha. Kanummaafuu dhimma tawxiidaatiin wal qabateega gorsa meeqaffaarra jirra amma? Gorsa saglaffaa kanarratti waa'ee tawxiidaa gaa asiin itti seentan laala. واضح يا جماعة؟ عندكم كتابي waa'ee مبادئ الإسلام، waa'ee bu'uura amantaa islaamaa irratti kan barreeffame، إيش اسمه؟ Asiin itti seentan dhuftanii. Gaafa asiin itti seente hawaasa barsiisuu dandeessan jechaadha. Warra of fayyadee biyya fayyadu Rabbi sinaa taasisu.